isa nama hin qabamale ciisa nama dabwa ani ijiti ti jabudwa ta te ijiti ti imman na yasan de kida na yaftu ina fa na marra ani wan nama kan namu jehini na ko filawari nama kan namu tu jehini na ko ani gifta nama na mayala da ke ijiti baba su komanti regga kabe barre fa mera barre sia komanti ti kabe nama arrafto nama ijiti baba su gifta maka arra ti kabe barre swan ani gifta na nama tabsi su mana nama yala da ke ijiti baba swan مالك كيفتر حيانتاني هنين عفوان انا ديمي كيفتر كان كيابلو تبتيسو جرادينا من هيمواني لو كيمتان زالينا لو كيمتان قدسا تلتوران قدسا بطورامي زبال تطو هنافتو ادوال لالتا هنافتو بجتو ها؟ هنافتو ادوال لالتا هنافتو ادوال لالتا هنافتو هنافتو خليه قبا ani jireenya kiyya keessatti hin nyaaqa abshin galatoma wari dubbataa jirta manni dubbannu galatoma garuu silaa akka gandummaatiifi akka minaaminiin qanaantaa tanii wallaahi laazim dhukkee sirraa haabdanitu ati bakiti ati kanara su jikatu surana mayra gola sali dufani narra sambara jala duketa mi namni surana mayra qabdan ifsitu wara azala jiru nama narra su kana tokko nan bisina jala tok kili togal ci guja ga ma haga narra san bidani dufani araba narra san kana narra bidani dukuta araba man narra san kana bidani dukau guja ga ma iraga wata muta ¡Gracias!
maal abbaa keessanii tigi qaayisin qaayisin bakka nana jedhutti ajandaa na godhatanii mana natti manattan na sosobdanii lakkoosa godhatanii fiifii fudhatanii didi hin dubbatin tana booda naan jettanii immoo mana banatanii narraa haasaan angaa fitti isin hindhiisu ani fitti isin hindhiisu firaan isin dorgaa karaa irra baatin barbaadanii karaa harkaa isin barbaadanii an nama harkaa namatti dhufee nama duroon fiine hindeessu nama tumamee gala malee dhaabatan nama hindeessu an zarii sodaa turaan dhalanne sodaan qabuwa isin gala dogoggora guyyaa tokkooti jettanii muka tokkotti na hiitanii akkana na godhuun godha shirna godhuu barbaadan no never ever mataa kinin qaban taatabii kasanaa sun geema qabdi jettee isin jalaan callisula ani geeman qabajee isin jalaan callisula ani taatabii kasan fudhatanii lallu hudduu teessan keessa deeffattanii deemtanii taatabii kasan fudhatanii galtanii taatabii kasan fudhatanii qilee seentanii hallayyaa dirrittanii ani taatabii kasaniif jee abadan isin jalaan callisu isin na arrabsitanii ani taatabiif jee mana namana arrabsuu seenee dhiifama naaf godhaa isin hin ja'a wallaahi hin ja'u dhiifama kana booda wallaahi hin ja'u dhiifama kana booda na arrabsaa hanga barbaaddan na arrabsaa hanga lubbuun isin keessa na arrabsaa hanga niyyattan na arrabsaa hanga dadhabduun takka na arrabsaa dhiifattanii na dhiittan na arrabsanii na dhiittan arraa namni na arrabsitu arraa namni dhibbi lama silaala boru nama dhibbaa shantama silaala iftaan nama dhibbaa silaala iftaan taa shantama iftaan taa diddama soddoma kudhanis jalaa deebi'an yeruma xiqqoodhaaf namni isin laalee ajandaa na godhattanii fooloo ittiin guddifattan malee waanta kanaan gootan nasin gootan isin gala waanta kanaan gootan nasin gootan akkas isin gala osoo waanta kanaa gootanii jiraa dhuga beesii baay'ee baay'ee. Osoo silaa akka nama waan agarru taatee rakkoon qabu. Lakki ani asuun walaa geema sanin dhiisaa malee ani isin jalaan jallisu. Wallaa hin jallisu. I don't care. Geema kana taasisu giftaraa na taasisa malee taaptaafi kasaniin bakka hin ga'uun qabu. Taaptaafi warri amma taaptaaf naa godhaa jiru gaafa sanis taaptaaf naa ni godha. Warri amma naa arrabsa jiru gaafa geema kiyyaatis naa arrabsa. Silaa malte moodeetara fudhatanii nama giiftii naa kanu narraa dhabamsiisuu danda'a. Silaa malte warra giiftii naa kanu dhabama godhuu danda'a. Silaa maltee fi warra giiftii naa kanu biloo godhuu danda'a. Silaa maltee warra giiftii naa kanu keessaan ammallee narraa dhorkuu danda'a. Silaa akka yaada isaanii garuu isiniif hin mijoonne isiniif hin taphachoonne isiniif hin yaadne yaadni keessan galma isin hin geenye. Wanni isin yaaddan karatti isin jalaa hafte qatara isin jalaa cabte karatti isin jalaa hafte isin galee. Tangaayis shawaa dan jettee hin abarreessi tangaayis. Welcome. Mana murtii welcome. Gaayis taamnaa godhaa hundi keessanuu asuu barchaalee injii hojjetaa hawaatummaan na ergannaan sirraa qabe. Miyuutiin si godha yaa? Miyuu si godha. Anu si godha godha na godhe. Beeta. Amma kana biratti yoo ta'an kudhan akkanaa itti qaala. Hingodina warri taaptaaf naa godha warri haagii na jaalladha qofti taaptaaf naa godha haagii na jaalladha na taphatan qofti taaptaaf naa godha taphata godha naan godina. Waaleekum salaam alhamdulillah waan wallaa warri isin jettan tanaafi bar jecha namaa ilaaltan bar waan namni jolijola ilaaltan bar qabdanii. Geemni kiyya gaafa guyyaa saddeetii Juulaayii guyyaa saddeetii galgala sa'a kudhan galgala akka Itoophiyaa sa'a kudhanitti dhufuu dandeessa. Juulaayii gaafa guyyaa saddeetii galgala sa'a kudhanitti qiddisti fannoo enda aasuu ooroo. Hangi dajaalattan qoftiin dhuftanii taaptaam naa godhuu dandeessan baatiin turrumtee har'a baatiin tun guyyaa meeqa jirra baatiin turrumtee gaafa guyyaa saddeetii Juulaayii. Galgala sa'a kudhanitti akka Itoophiyaa dhuftanii taaptaaf koppiliinkii naa goota warri qabdan kush na goota warri hin qabne tatteessaniituma koppiliinkii taaptaaf naa goota warri guyyaa sannaan rabsitanillee waan akka nan goota
namni guyyaa irraan arrabsu guyyaa borutti cinaanuma arrabsa jeen yaada isin galee isin gala warri irraan arrabsu kuni borullee anuma arrabsa aangee irraan arrabsa kun hundi sisan borullee anuma arrabsa illee galatoomi kiyyaa kamaal galatoomi galatoomi orfaadu laarii guta ashiraanii tuqubaa. No, never ever. Never ever. Wallahi jayme, me wallahi jayme. Me wallahi jayme. Enyo narafa. Enyo narafa. Aga narafu ni mbiha. Nama narafu jani mbiha. Ha? Tap-tap kura me tap-tap. Buchuliti. Buchulahi narafu wajala jirta buchuliti. Bucho. Bucho, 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 bucho. Bucho, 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 buchuliti. Buchula. Hinaaf tuuta namni mukoo angara galchuu hin jirre ajootu tortora bahti dhoqqee duqee taa'ami likiskis bucho ajjala jirta buchulitti bucho takkaan naguu beemma bucho biraati naguu bucho biraati nargeemma bucho biraa amma nama gafuuree arrasuu jira budaa manaa manatti dhufaa budaa manaa mantana jenjitu bucho raaqa. Boye Nenola video theta ne gartani mila video theta ne gartani mila eno tanala namakuma diddami afri fi dibba jaatu tunalal